Yaa belbeltuu shakartuu nama sira maal goota jaarsa kiyya irraa maal barbaadde? Jaarsa kiyya malee biyya guutuu keessaa nama ni dhabde? Yaa tortortu yaa kan namni itti naajamu. Inumaa jettee galtee jaarsa kiyya foon hundee matillee darsa olii gadi maalin sitti ta'e? Hoddeef neefiloon barbareetti ክብራት ክብራን ጦቢያ ህዝቦች እዚህ ቁጭ ብዬ መግለጫ የምሰጣችሁ እኔ ደብረ ጽዮን ነኝ። ዋይ አንተ እኮ ነው በቃ በተነ ስራ ስማ በቃ ትጨማለቅ ምትቆም ከሆነ በቃ ቁም ትጨማላለቅ በቃ ዋይ ምናባት ነው ብለው እና ማለት ነው። እኛ ጁንታዎች Maallaqa maallaqa. Callaa maallaqa filate. Hayyee dhiiraa fi dubartii. Dhalaadha moo maalitti godha dhiira darsa uummata darsa kana maalitti godhan? Maal haa godhan moo? Okay. Hijaabni kun mallattoo islaamaati beektaa islaamummaa ibsa. Egalee hijaaba uffatee miti shimi shimi yaay shimi yaay shimi yaay. Oo oo godhu fete hijaaba lafa keesseetuma gootee hijaaba ishii gisee yoo fitte uffattee deemu. Abda Show. Addin ta'uu ee keetti fufete. Hedduu takka dhiifama nu godhaa wanti keessanuu. Okay, okay. Gaafii sadarkaadhaan keessaa fi Okay. sadarkaadhaan keessaa fi Eebbisaa Addunyaa, Hacaaluu Hundeessaa, Usmaayyoo Muusaa takkaa haga sadii sadarkaan ka'e. Okay, jarri kun hundinuu gahee mataa isaanii waan taphataniif wal caalchisuun qabu natti fakkaata akka kiyyatti. Maaliif wanni isaan itti du'anii itti wareegaman hundi waan takka waan taateef jecha sadarkaan kaa'uun ni ulfaatu xiqqoo akka keetitti akka kiyyatti akka Oromootti. Waan waan ulfaatuuf hin fide gaafii tana silaa ulfaatu baatte hin fidoonu. Gaafii ulfaattuudhaan hin beekaa. Okay, an generation kiyyatti namni hin dhaqqabe yoo jiraate Hacaaluu waan ta'eef sadarkaa tokkoffaa irratti an Hacaaluun kaafii Hacaaluun ammasii nama osoo jijjiirama waan hedduu harkaa jirru nama kutee Hacaaluu sadarkaa tokkoffaan kaafii. Usmaayyoo Musaatillee waan inni dhagee generation kana keessa lammaffaan kaafii Eebbisaa Addunyaa sadaffaan kaaf waan hin arginiif jechuun zamana sanitti waan hin dhalatne hin jirre jechuudha. Akka walirra wayyaatiin sadarkaan kaa'eef isaan kanallee Daani'el Kibrat, Iskandar Naggaa, Indaargaachoo Xiggee fi Gobanaa Daacee. Gobanaa Daacee takkaffaadha. Lammaffaa. Xiyyaa daaqoon kan eenyu maan tana as deddeemu sana. Iskandar moo? No no maqaa isaa Daani'elee Daani'elee itti aansee Indaargaachoo Xiqqeetii Iskandar macarasha irraan kaafee. Maaliif Iskandar mahjii miidhagumaa takka hin beeku seetuma diliin qabu waan hin beeknu laaqu jira jechuudha. Okay. Akka jara kanas akka sabboonummaa isaaniitiin sadarkaa kan jira. Baay'ee danda'a Addisuu Araggaa Shimallis Abdiisaa. Gaafii ulfaataa na gaafatte gaafii an beektaa siyaasaa tana hedduu hin jaaladhu siyaasaallee seenuu fedhu garuu maaliif hordoftoonni keenya uffata waan hin qabneef hin deebisaa. Takkaffaa harree danda'a eenyu ittisa? Harree danda'a. Harree danda'a takkaffaa harree danda'aati. Lammaffaan hiyyaa garaa riiqaa sanii eenyu maqaan isaa? Riiquma illee hayyee. Riiqaa sanii sadaffaa illee kan. Hayyee. Galatoon gaafii bareedduudha. Okay. Nanaqii makka hayyee. Naqaa garuu hedduu takka dhiifama isin jaasumaanuu. Aboo dhiifama akkanaaf gootan akka nuuf gootan walumaan balleessinaa ta'e turkii sirraa biizii ta'e turan tuute dhiifama akka nuuf gootan libbi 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 nu tuqaame. Akka dhiifama gootan. Onnee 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 nu tuqaame. Dallaa lamaan kan isaanii filatan tokko. Namaa fi maallaqa keessaa. Ani maallaqaan filadha boo. Jaalalaa fi maallaqa. Maallaqa. Jaalalaa fi maallaqa maallaqa. Maallaqa maali? Jaalalaa fi maallaqa moo? Maallaqa maallaqa mani. Love love love. Mani maallaqa maallaqa. Dhibba qabdaa akkam? Maallaqa maallaqa. Maallaqa. Callaa dhibba qabdaa? Callaa. Maallaqa maallaqa. Callaa maallaqa filate. Hayyee dhiiraa fi dubartii. Dhalaadha moo maalitti godha dhiira darsa uummata darsa kana maalitti godhan? Maal haa godhan moo? Okay. Foonii fi fuul. Foon. Baaqelaa nyaadhaan malee forfoor naa fixu. Foon si ajjeesu? Baaqelaa nyaadhee forforaa na fixu mataa fi. Dalla Instagram fi TikTok. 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 Yuutuubii fi Feesbuuk. YouTube. YouTube. Dubartii rifeensa hin qabnee fi dubartii miila takka hin qabne. Ta rifeensa hin qabne. Ta rifeensa hin qabne. Badoo fi ifaa. Maal isaati? Warri haa wal fixuu fi ana man hin jaa. Garuu wal hin dhiisan. Hai biraa. Badoo fi callaa. Eh? Badoo fi callaa. Callaa. Eh? Ah, badoo fi ifaa. Wallahi ija mirgaatii fi ija bitaatii isaan lachuutu. Arrana harkatti wallahi abdii arrana harkatti. Lamaan keessaa takka. Wallahi isaan lachuutu ni jaaladha. Isaan lachuutu adda baasee adda baasee. Akka ati hin jaalanne silaan beeke maaliif hin fidan gaafii tan? Akka ati jaalattu ni beeka. Akka lubbuu kennituuf ni beeka. Ay. Okay, ifa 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 ifa. Ayyee ifa galatan. Gaafiin itti aantu. Okay. Leencoo paappaa fi hawwiin hiigaa. Leencoo. Leencoo galatan. Kufii zaappaa fi beekaa ami. Wallahi fatawa godhu jirta har'a. Zaappaa. Garuu naannawa wal lolachisiin hafi dhabde wallahi maali waan nu bashannanti ijoollee wal lolachisiisin. Ay badooluu deebisee ay waan barate beela. Ayyee. Hayyee. Eenyu filatti? Zaappaa. Zaappaa ayyee beekaan as jala jira akka qofla ayyee irra jedhumatti. Ayyee. Okay bakka duwwaa guutu. Callaa bakka duwwaa guutu. Ayyee. Callaan nama obsa qabu garuu daash yoo gootan obsa isiniif hin qabu. Callaan nama obsa qabu yoo gowwoomsuu feete garuu obsa hin qabu. Irratti shaatira ta'a manaamin waan akkas akkasii dhiigni kun dhibba na dhaga 150 na dhaga gisi fedhe 200 fa'a. Alooloo ishiin akkanatti taphata. Okay. Ani daash Wallahi. Dhaggeeffadhu ani daash irratti hedduudhaan komatama. Jarjara kiyya irratti jechuudha. Okay, jarjara kiyya irratti. Okay, gaafii sadaffaa. Ani nyaata yeroo nyaadhu bakka duwwaa hin argu. Deera deeme. Ani nyaata yeroo nyaadhu bakka duwwaa ijaan hin argu. Okay. Ani nyaata hoggaa nyaadhu nama ijaan hin argu. Abdi wallahi billahi ajaa'ibaati moo mucaa. Callaa ani daash irratti haalaan hin laafadhu yookiin haalaan hin dadhabaadhu. Irra deebi. Ani bakka duwwaa ani daash irratti haalaan hin laafadha yookiin haalaan hin dadhabaadhu. Ani gizeen beelee hedduun dadhabaadha. Amma isa way abdi wallahi dhugaa siif himaa. So muudii qabachuutu hin jiru. Waanuma sirriitiin si deebisu jira. Gizee namoota waan akkana gootu maaliifi namni illee akka baratuuf waan dhugaa qofa dubbatu. Si galee sagantaan. Waan dhugaa dubbachuu qabda bakka kanatti. Waan kijibaan hin fidee itti ofiitu dandeessu. Okay. Okay. Gaafiin itti aantu. Ah, doctor. Doctor. Keessaan wajjaa osoo hin miti. Gaafiin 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 dheengaddaa takka. Ni kafallaa Okay, daawwattoota illee carraa kan hin gaaffii haa gaafatanii. Atillee gaaffii kan hin Warri manaa bikka koomantiitti kannaadha. Warri manaa bikka koomantii question markii kanatti gaafii gaafachuu ni dandeessan. Har'a gaafii teessan isiniif ol hin baasne hedduu dhiifamu. Maaliif rabshaa keessa turanii beektan. Callaa ruuzaa fi bishaan irra jaallata. Maali? Ruuzaa fi bishaan. Bishaan. Ruuzaa fi bishaan maal jechuu deemta? Bishaan hin jaalladhin ati maal jechuu deemta? Anaa miti warra koomantii. Ay, sanada tokkoon si biraa qaba saniif himi. Ay callaa, ay callaa. Okay, gaafii biraa. Callaa, qofli kee qofla warra kamiiti? Tujjaara moo kan miskiinaati? Qofla tujjaara naa qofla. Asumatti fakkeenya godha. Qofla miskiina abdee qofla. Abdee qoflee qoflee wayii yerraa jenneeti teenyu usneetuma sosoonu. Laal garaagarummaa agarteemi. Kofla miskiina kofla tujaara gargaaru. Akkan naannoo Just kofla miskiina kofalta. Kofla kanaan baay'ee dorgomeetiin ture bara 2017 Kaayiroo keessatti koflaan. Koflaan dorgomtee? Yaa. Meeqa faawate? Ara afur moo kanan beeku. Arabni nu kofla. Eh? Callaa osoo ifin dubartii ta'e daash hin godhu ture. Osoon dubartii ta'e TikTok hin banadhu ture. Wai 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 wai. Wai wai wai. Wai wai callaa akka ariifannaa hixaafimi. Ayyee. Wallahi serious hin banadhu ture. Maaliif dubartiin manaan toltii kabajaan toltii ijaaba fa'aa uffataniiti amantiirra muudii qabatan dhufanii ijaaba uffattee yoo TikTok godhu beekte ijaaba ofirraa baasu. Ijaabni kun mallattoo islaamaati beektaa islaamummaa ibsa. Egalee ijaaba uffatteeti shimi shimi yaay shimi yaay shimi yaay. Oo godhu fete ijaaba lafa keesseetuma gootee ijaaba ishii gidee yoo fitte uffattee deemuu qabdi. Sa dhugaafatti callaa bakka tanatti isin deeggaraa akka ajaa'ibatti. Okay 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 okay. Sadarkaa kanaa miti. Callaa osoo fi. Bareedduu bareedduu carcar galatoometti. Dhaggeeffadhu. Keessan baasa jidduun egaa osoon fi yookiin osoon fi muuziqaan chaalenjii godhuun jechuun abbaan muuziqaadhaa kan dhorku ta'e callaan maaliin chaalenjii godha? Osoo muuziqaan kan dhorkamu taate moo? Abbaan muuziqaadhaa chaalenjii hin godhina muuziqaa hojjaansoo hojii ta'e. Chaalenjiin kan dhorkamu taate walumaa galatti muuziqummaanuu walaloo keetillee haa ta'u. Okay akkasuma ta'e chaalenjii ani diraamaa fa'aa ni godha. Nyaata fa'aa. Diraamaa afaan goota. Okay. Diraamaa afaan goota. Okay. Callaa osoo fi boru duuta siin jaani maal dura goota? Wallahi osoo boru duuta naan jaani nin salaata salaatuma salaata. Masgiiduma keessatti hin duufedha achuma salaataatuma leelii fi hunda salaataa. Salaataa duufedha. Callaa osoo qaama keetirraa bakka takka muruun dirqama ta'e qaama keetirraa eessa akka muran hin jennu? Osoo muruun dirqama ta'e borcumatti egaa borciin qabaani. Agartee? Firii borcee firii borcee. Firii borcee wallaahi billaahi. Ay callaa ay callaa mee gaafiin itti aantu. Okay callaa gaafiin itti aantu maal jetti seeteen? Callaan dubartii dubartii jaartiin yookiin immoo jaarsi ishiidhaa dubartii wajjin agare dubartiidhaa ta'e fakkeenyaaf jaarsa keetii wajjin dubartii biraa agaltee dubartii akkas taate ta'eeti dubartii saniin loli jaarsa kan irraa fudhadhu attiidhaan. Okay. Jaartii jaartii jaarsa ishii nama biraatiin hojii agarte. Irraan fudhadha. Egaa jaarsa kan kee wajjin agartee loltee loltee. Ayyee irraan fudhadha egaa. Ayyee. Yaa belbeltu shakartu nama sirra maal goota jaarsa kiyya irraa maal barbaadde? Jaarsa kiyya malee biyya guutuu keessaa nama ni dhabde? Yaa tortortu yaa kan namni itti naajamne. Inumaa jettee jettee jaarsa kiyya on hundee matillee darsa olii gadi maalin sitti ta'e qoddeef neebiloon barbareetti safarre sharmuxitti wal agarra kida kida. Okay, gaafiin itti aantu callaa. Tigreen fakkeenyaaf mootummaa Araa Kiiloo seentee ishii aangoo qabattee ati immoo mee Dabra Tsiyoon taatee maglacaa yeroo kana ta'e immoo agarsiisii jetti gaafiin. Callaan Dabra Tsiyoon ta'ee maglacaa yeroo kana Araa Kiiloo keessa taa'ee. ክብራት ክብራት ክብራን ጦቢያ ህዝቦች እዚህ ቁጭ ብዬ መግለጫ የምሰጣችሁ እኔ ደብረ ጽዮን ነኝ። ዋይ አንተ እኮ ነው በቃ በተወነ ስራ ስማ በቃ ትጮማለህ። ምትቆም ከሆነ በቃ ቁም ትጮማለህ። በቃ ዋይ ምናልባት ነው ብለው እና ማለት ነው እኛ ጁንታዎች አብዲ አብዲ kanatti qofni wanti xiqqoo sana hundaaf hundaaf ganaa gurguddaa si qabuus na. በቃ ትጮማለህ አንተ ራስህ የምትጮማለህ በቃ በስነ ስርዓት ጠይቀኝ በቃ ያወራለህ ጠይቀኝ እመልስልሃለሁ። ዋይ እዚህ ቆሎ ትጮማለህ ዋይ ግንባርን እናንተ Uummata qoblaafitti wallaahi wallaahi. Aara reefu san hundaa amma irraanfatanii jira. Beekaa akka isaan irraanfatan. Amban wallahi isaaniif jecha eessarraa eessan fiigaa akkan dhufu wallahi abdeen hin gaafatin. Wallahi anillee taayitii seefu jira. Hanga ati dhuftuu deekaniin. Akka malee fiiguu jira. Nama kiyya jira reefu taa'eetuma. Okay. Achi itti Gama kiyyaan xumureetiin jira. Callaa gaafii manaa ta'e isaaf ittiin baasetiin ta'anis hedduu waan deemaa jirtu akkasitti adda baanaa jechuudha. Mee warra manaadhaa. Warra manaa waan feetan gaafadha. Dhalaa takka akka malee si jaalatu kan ilmoo sadii qabdu yoo si dhabde ifin ajjeesatta sin jette akkam gootu deebisaan ka'oo maalidha gaafiin? Wallahi sababa kiyyaa namni du'uun qabu jeeti yaada. Yoo namni sababa kiyyaa du'e anillee hin beekta umurii ta'e guutuu waan gammachuun harkanneef. Nama saniif ifin wareegeef godha malee ishiin akka duutu hin godhu. Matuma kiyyaan waan ishiin irraa barbaadu san taa'aaf malee akka ishiin duutu hin ayyamu. Ilmoo sadii miti 13 illee haa qabaatu. Okay, callaa haadha mana keetii yoo wal bartanii hangam takka jaalalaan wajji turtanii wal fuutanii abdee firii gaafii xiyyaa jettu bareedduu jettan. Wallahi gaafii babbareedduu akkanaa tana namni gizee na gaafate sina jaa. Haadha mana kiyyaa wal baranne 2018 wal baranne akka malee wal jaalannaa akka malee hin jaaladhaanii. Ilaa jannataatti hin jaaladhaan jechuu ni dandeessa. Ka wal fuune 2020 keessa wal fuune ji'a takkaffaa. Waggaa takka geessan jechuudha. Wajji 2018 eegalee 19 finnee waggaa takka akkasii 2020. Callaan ijoollee isaatii amma eessa jirtaa? Okay, ani ijoollee Harargeetii, Harargee Lixaa, Aanaa Daaroo Labuu, magaalaa Machaaraa, Qabalee Duwwaa takkaa ammaan tana kan hin jiraadhu. Kaayiroo Ijiptiin jira. Okay. Callaa haadha manaa kee ijoollee isaatii? Ijoolluma biyya takkaati, biyyuma takka. Okay. Okay. Callaa ati takkaa jaartii namaa dhungattee ni beektaa? Amma jaartii tiyyaa wal lolchiisisuuf deema. Gaafii manaatii baasi jettee hunda? Okay, baasi waan hunda baasi hin beeku. Hin beeku, okay. Okay. Afaan Arabaa Masriitiin yabdil mintaka mintaka jahan afaan Oromootti hiiki. Afaan Arabaatiin. Yabnil afaan Arabaa Masriitiin yabnil bidnaak. Yabnil bidnaak jechuun afaan qaanyiiti. Sooshaal miidiyaa kana gubbaratti afaan qaanyii akka. Afaan qaanyiiti? Callaa fireendii ta'e wajjin osoo deemtuu taaksii keessatti yoo maallaqa waan kafaltu yoo dhabde maal gootaa? Okay, gaafii ulfaataadha garuu deemsuuf hin yaala. Qaadhimaa tiyyaa wajjin osoo deemuu akka tasaa makiinaa keessatti wanni akka qabu taate shufeerticha hubachiisuudhaaf ni yaala. Telefoona kiyya fa'aa itti kanneetiin maallaqa hangam fiduu fi wanni na ja'i jeenitiin na gargaariin nu telefoona kiyya qabii maallaqa siif fidaa jeetiin akkasitti bifa saniin ofirraa kafar godha jeetiin. Waa, maashaallah. Callaayyee guyyatti bishaan leetira meeqa dhugdaa? Wallaahi billaahi bishaan guyyatti leetira 2 manaa. Waanuma raal goote biyya namaa sanatti. Aya, mee gaafiin itti aantu. Har'a deebita bishaanii sana. Callaa guyyatti bishaan leetira meeqa dhugdaa? Leetira 2 hanga 3. Callaa jimaa fi jiim kamirra feetaa? Wallaahi billaahi jimaan irra fedha. Anilleen ana baatee barate. Maali dhagaan kun dhagaa maa guurta? Dhagaa maan dhagaa ilumaatu anna. Namni kafalee kuulii dalagu na arsaa'u. Ay callaa! Ay callaa! Ispoortiin biraa ni jirti. Mana kubbaa fa'aa tattaphatteetuma deddeemteetuma qaama guutuu kubbaa fa'aa goggooteetu wanni dhufta. Qaama baaftee baasumatti biyyee nyaata. Okay, karaa takka akka warra diyaaspooratti nuuf haa dubbatu abdee jetti gaafii. I mean, diaspora, you know? Diaspora jette? Okay. I don't know. I'm a diaspora. I'm not in Feru. Diaspora means that's I'm Feru. Anyway, Arabota, diaspora, jette amte, I will kill you, okay? Sinachesa. Sinachesa. Matakesa. What is diaspora? You know diaspora, diaspora, malakate, first, Rebeta? No, Mbeju. Okay. Amillee warri manaa akka fuula. Free my question. Okay, gullallee jiru maal gaafattee turte? Okay. Shummoo fi shuroo keessaa kam jaalattaa? Shummoota maal? Shummoo boqqolloo. Dasna iddaa shummoo shuroon fedha. Ni nyaadhaa hin jibbu garuu shuroo shummoo na filadha. Okay. Abdee ni yaadataa jeenii callaadhaan waan rakkoo jidduu taane san osoo dala osoo. Naamboonii. Namni sanada namaa gurgurutti ka'e beete. Akka ajaa'ibaatti yaadadha wallaahi. Maali mudannoon sun mee nuufillee maagaa wanni balaataan akkanaan jiru. Wallaahi haa himamu? Yaa haa himamu. Okay, gaafa akka anaa fi namni gaafii komantii kana barreesse ammallee ishii cinaa nama takkaa jira. Waliin deemu jirra yeroo san biyya kana dhufne. Moola wayii deemnee waa bitannee dhufu jirra. Mucaan Arabaa tokko Useen nu jala deema beektaa? Numa jala deema, numa jala deema. Isan biyyarraa dhuftee onnee biyyaatiin dhuftee miti ree waan hunda sodaatu. So amma osuma deemu jirru rakkoo takka keessa seenneetiiti. Kiyyaan kun nu jalaa fuutite. Kiyyaan nama adda addaati yaati. Arabni kun beektee humna qaqqaba. Amma awa kiyyaa kana nin dhaaba qaama kun nama adda addaa kiyyaatiin sodaatu. Nama ijoollee jeetiin akka dhiira dhiiraa na goggodhee deemee mucaadhaan maal fedha jeeni beektee maal fedha jee wal qabnee nan qabee mucaan akkana qabeetuma harka isaa as jara na naqe akkanatti. Annaa gafataa taraa deemnu girgiddaa tokko jala deemne girgiddaa jala gija deemnu wal daddarbine akkanuma qabeetuma na dawwale taruma lama girgiddaa asiin duuba duwwal duwwal na godhe. Anni maqaan isaa san liiftii gubbaan jira hurree takka keessa akkana duumessa kana keessa seenee akkanatti waan adventure alla agarre filma shakkaa'u. Just samboota manumatti ni farge ana asasi liiftiin hin gale hara manaa. Ayyoo nan cabe jedhan gabrichi kee. Haya. Ayyoo nan bareedame ani gabrichi kee. Callaa ruuzaa fi shiishaa kamirra jaalattaa ati? Ana magee biyyootii ragaa fi tana si gaafata. Magee maqaa na balleessu waan shiishaan jaaladha. Shiishaa gizuma nyaadheen gabbee aarsa malee gizuma qamoon aarsa malee gizuma rafuu deemuun aarsa malee gizee ribaa kee aarsa malee ni jaaladha shiishaa. Ruuzaan jaaladha. Asumaanuu mustariyaan Badruudhaa nagaya itti naaf himii jettee itti nagaya si gaafattee jirti mustii. Nagayaa siif qabaa jedhin intala biyya tiyyaa qaalii bareedduu qashti. Okay, gama gaafii dhumatti achi dabarraa callaa. Okay, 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 callaa. Dhaggeeffadhu callaa, callaa, callaa. Callaa dhaggeeffadhu. Bishaan gubbaa deemu jirtanii. Okay. Bishaan kana gubbaa osoo deemtanii dirqama markaba wanti dooniin deemtaniin san nama takka irraa yoo darbin dooniin tun isin hunda garagaltan garuu akka isin hundi galan galleef ati waan fardii qabda biyya san dhaquudhaaf haajaa jabduu qabdaa du'uu hin qabdu saniifuu haajaa warri markaba sanirra yookiin doonii sanirra jiru badhaasoo ni jira ifaan ni jira miigaan ni jira nam sadiimi isaan sadan kana keessaa dirqama nama tokko darbamuu qaba sitti hafuun ati immoo dirqama bakka san dhaquu qabda. Okay. Nama sadiin darbuu qaba achirraa? Tokko darbi. Yoo naan xalaxalee mukarratti akka hin duune bishaan keessatti hin darbu. Eh? Duuba saayiboota kiyya na darbisiiftee akkam na godhuu deemtaati? Dirqama gaa dirqama osoo waliin boottanii nama tokko bakka bakka. Alfumaa fi utaalee bishaan kana keessa itti jijjiiru. Jijjiiru. Biyya saniin. Biyya san dirqama dirqama dhaquu qabda jechuun haajaa fardii qabda. Namni tokko darbamuu qaba. Takka waan jettu laa ifaan hawwii darbamuu qaba itti jedha. Hin darbu hin darbu hawwii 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 akkamitti hin darbu hin darbu. Hayyee nama tokko darbi. Hawaafti gaafii baay'ee na gaafate. Isaan sadanuu hin darba haadha isaaniitiin hin darba isaan sadanuu hin deema kophaatti hin deema. Sadanuu darbee hin deema hin faqu. Tokko hin darbu qaban darbe sadanuu darbee hin deema. Okay. Sirraa dhiisa. Sadeenuu hin darba jee. Guyyaan kiyya qaqqaalii jaalatamoo akkasumas kabajamoo Kan hordofaa turtan Instagram fuula Abdee Show fi akkasumas Callaa Oromooti. Sa'a dheertuu tana sa'a teessan nu gubdanii akkuma reemu tana jennu faciitanii nu laaluu jirtan. Ka karaa deemaa nu kofaluu jirtan. Ka baasa keessa deemaa nu daawwachaa turtan. Ka kushiinaa shunkurtii ciraa gartee ija takkaan nu laaluu jirtan. Hundi keessanuu galata onnee irraa burqee isin galchuu barbaannaa. Hedduu takkan isin jaaladhaan gama kiyyaan. Dhumarratti Kabiir Callaan yookiin Aktar Callaan waan inni jiru irraa dhaggeeffannee akkasitti adda baanaa jechuudha. Callaa maal jettame? Okay, kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoo fuula Instagram Abdee jala jirtan, galatooma, ulfaadhaadha. Hanga ammaan tana warreen teessanii nu daawwachaa jirtan, especially bareedduu Carcar hanga reefu arguutiin ture, meesii mucayyaan takkallee arguun ture, nama baay'een argaa ture, ayyaan fi eenyu dirree hayya tokkollee, namoota reefu irraa eegalee hanga ammaa wallaa isaa keessa bareedanii nu daawwachaa jirtan, hundi keessanuu galatooma, ulfaadhaadha. Qaroomni tokko kanumaan wanni isinii daawwan jiraate, ijoollee teenya social media irratti waa daddalagaa jirtu support godhuu, gargaaruu, waan isaanii ilaaluu, share godhu. Maaliif social media keessa control goone waan feene fennee itti beeksifannee nama xiqqaa feene akka feene guddisuu waan dandeenyuuf jecha, nama xiqqishuu lafaa keessa social media irra waa hojjechuu danda'u dhabamsiisuuf yaaluu osoo hin ta'in, hanga danda'amee nama san daftanii cimsitanii waan sana inni akka hojiitti qabatee waan hunda amma control goonee asin TikTokiin, Instagram, Facebookaan waan maraanuu nuti control goonee irraa mul'achuu qabnaa, namoota keenya kanaaf mul'isuu qabni. Callaa, dhiifama, dhiifama. Gidduun kanatti si dhaaba, kanatti si dhaaba. Reefuun tana dhumarratti wal gahee yeroon xumuru afaan Ingiliffaatiin xumura jettee turte. Kamantii si dhufe? Eh. Okay, thank you, thank you, thank you. My family, and my brother, and my sister, everybody. Today is the best day. Enjoy your The life. Update. So I'm finishing my program. See you. Bye bye. Zamaanoo faa Ingiliffaa zamaanoo faa na hojii. Makartafaa kan kaa'e, makartafaa Ingiliffaa irraa akkana godha.